lafee lola anniyyaa lafee lola ituudhaa lafee calii calanqoo bikka Oromoon itti kufte mara gubbarratti qabsoo Oromoo keessatti ilmaan Harargeetu keessa hoddommaataa jedhee yogguun dubbadhu ittiin qaanfadhu akkamitti ilmaan Harargeedhaa keessa hoddommaataa jedhee ka gaafate walalootoota nan deebisaa sirriidhaa ammatti argata. Naftanyoota Itoophiyaa kaabaarraa, Itoophiyaa kibbaarraa, Itoophiyaa bahaarraa, Itoophiyaa dhiyaarraa dirmachuu Harargee dhufanii ilman Harargeedhaa ona kee gubbatti, lafa kee gubbatti, dhiira kee gubbatti, dhalaa kee gubbatti, xiqqaa kee gubbatti, guddaa kee gubbatti lola san labsanii. Naftanyoota Itoophiyaa kaabaarraa, Itoophiyaa kibbaarraa, Itoophiyaa dhiyaarraa, Itoophiyaa bahaarraa dirqama waraanaa dirqama Minilikiitu walitti gurmeeysee Harargee dheeysee joollee Harargeedhaa dhiiga horaayyaa'ee sammuusaa macheeysee bakakkaan samii irraa gabbuute mukumarra buutee lafarraa balleeysaa mukkeen isa cinaa finxaareetti dhootee damee irraa fatteeysaa kanaafi akka Harargeetti lola Harargee keessatti ilman Harargeedhaa irra hoddommaataa abaluu jettee waamte lafa san gubbarraa joollee sadeen kanaatitu si jalaa owwaata. Yaa joollee ituudhaa, yaa joollee anniyyaa, yaa joollee afran qalloo sirriitti dhaggeeffadhu. Tokkummaa Harargeedhaa, tokkummaa jaalalaa, tokkummaa kabajaa sirri jabeeffadhu akka Harargeetti iftahi mul'adhu. Aduun arra baate tun boru sitti dhiiti joo arra wal qoqqooddee akka Harargeetti ifi wal facaafte sheenaa quba lamaa boru sitti taati. Harargeen iftaatee jaaramtee jabaachuun qabsoo Oromootiif gufuumi gammachuu. Kana ta'uu beeki iftahi mul'adhu akka Oromootti Oromoof falmadhu. Harargeen iftaatee ol kaatee mul'annan, Harargeen iftaatee ol kaatee jabaannan, Harargeen iftaatee ol kaatee hojjannan. Aartii afran qalloo jettee hundeessitee Oromoof falmattee lafeetti qaqqabsitee dhiiga dhangalaaftee aduu arra baate Oromoodhaaf baafte. Akka naftanyoonni ilman Oromoodhaa gosaan adda qoodee lafaan adda qoodee adda bibbittinneessee ilman Harargeedhaa adda bittinneessuun qabsoo Oromoodhaa hundeerraa xureessu. Yaa ilmaan Harargee sirriitti dhaggeeffadhu waan Iskandar Alii Hursoo isiniin jedhu kana sirriitti fudhadhu tokkummaa Harargee ol ka'ii dhaabbadhu. Ifumaa wal nyaachuu kaatee wal bittinneessuu kana birraa dhiisi. Akka Harargeetti tokkummaa Harargeedhaa ol ka'iiti cimsi. Ol ka'iiti cimsi sirriitti dhaabbadhu akka Harargeetti iftahi mul'adhu. Walaloon dheerattee sirraa hin gabaabisaa haasawaan walaloo fakkeessaa kanaaf hin caccabsaa yooniin dogoggorees lammii too Oromoo na of kolchaa jechaa asirratti hin dhiisa. Wal arrabsuu feesbuuka gubbatti yaa ilmaan Harargee firraa itti dhiisa. Wallaalaa keessanis ol ka'aa gurfadhaa beekaa keessan dhagaatti harinaa mee cinaasaa dhaabbadha kuni ergaa kooti sirri qalbeeffadha waan dhaggeeffataniif horaa bulaa galatooma.